Muqaddimatul muhaqqiqi, dursituu al muhaqqiqi, muhaqqiqi, dursituu muhaqqiqi jechuudha. Dursituu muhaqqiqi, dursituu muhaqqiqiyya, dursituu muhaqqiqi, muhaqqiqii durse jechuudha. Muhaqqiq jechuun eenyu? Man yazkuru shay'a alaa wajhil haqqi, nama waan takka wajhii haqarratti dubbatuuni muhaqqiq jedhaniin. Dursituu muhaqqiq jechuudha. Muqaddamatul muhaqqiqi, durfamtuu, akkasittis ni deema. Inna alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء كثيرا. كنيس كسم والقيد المتوسط راجع لما قبله وما بعده جانا واتقوا الله كثيرا الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. متبعون للكتاب والسنة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. جاء متبعون للكتاب والسنة. نسخان قرين قبضوا ميسيدا سني بركة المتتبع يصلح لكم التبري يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم. اتمرع وأن كان متبعون للكتاب والسنة وطريقتهم هي دين الإسلام. طاب ما تتبع. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله. فإن أصدق الحديث الرؤى سوا كتاب الله، كتاب ربي يا كتاب بناتو خبر إنا بيجو. وأحسن الهدي هدي وأحسن أصدق الرد أطفنا له. وأحسن الهدي الربريدان كجلو هدي محمد كجلون اندر بريد من إضافة الصفة إلى الموصوف كجلون اندر بريد هدي محمد، هدي محمد خبر غرتي إن أتوداني أطفم هديون كني هدي محمد كجلو محمدية. وشر الأمور وشر أصدق الرجيسنا أتفي واو انتهت خدر الرئيس يعني وشر ونما دي بلا بكم خناتو نمني. فإن أصدق الحديث كتاب الله خجوس مجرى وأحسن الهدي جيخ القبوس مجرى أكست في الراق الله فيت. فإن أصدق الحديث كتاب الله جنمي وأحسن جنة ديبني أكا أصدق أقونا وأحسن الهدي قجلون بريداته، قجلون بريداته خبراني ينجروا هاي هدي محمد قجلو محمد. وشر الأمور إربدان أمورا محدثاتها آرى يا خيسا رفتي. وكل محدثة وكل أصدق الرد أطفنه وكل أصدق مرة جيسنا وكل محدثة شفتم وان قيا خيسا رفتو أطفي وانتهت خنمة درر إيكي جنة وكل أصدق جنة شفتم وان قيا خيسا رفتو بدعة بدعة جنة وكل بدعة وكل بدعة شفتم من بدعات وكل نما جنة هناس وكل جنان سيار كابات وكل بدعة شفتم من بدعات ضلالة جلنا آية وكل ضلالة في النار وكل دلالة كل صاحب دلالات على حذف مضاف وكل صاحب دلالة كل صاحب جلنا كل جلنا إبدسين يجومتي كل أبا جلنا. Ka ibidda dhaqu abbaa jallinaati jechuudha. Kulliin saahiba jallinaa ibidda seenaa dalaalaa iqtidaa'aa tajaansanii jechuudha. Hedduudha gaa wanni akkanaa. Dalaalaa iqtidaa'aa jaaniin gaa usuula keessatti, fanni usuulaa keessatti dalaalaa muxaabaqaa, dalaalaa tadammunaa, dalaalaa iltizaamaa akkasi jirti. Akka ammaas innamal a'maalu binniyyaatii fa'a innamaa tasihu tasihuudha qaddartaaf laa salaata jechuunis laa tasihu salaatun akkasitti laa salaata tasihuu qaddarta takkaa'u kamaalummaa akkasi qaddarta jennee ammaas maali hedduudha gaa wanni akkanaa. Rufi'a an ummati al-khaxa'u jedhe ey zambul khaxa'i takka mu'aakhazatul khaxa'i jaaniimi hedduudha jechuun dalaalaa gartee ibtidaa jaaniin alaazmi mudaaf nama jaaniin gaa wa kulla saahibi dalaalatin kulliin saahiba jallinaatu ibidda keeysatti haadhaaya. وبعد. Finnaari ibidda keeysatti haadhaa jedhe, finnaari ibidda keeysatti haadha jedhe. وبعد eega waan jenne. فهذه العقيدة السلفية. فهذه مبتدا، فهذه أي الحاضر في الذهن inni qoma kiyya keeysatti wali qabamaa ta'e، فهذه inni qoma kiyya keeysa wali qabamaa ta'e، العقيدة maali badala takkaa'u عطف بيان wanni ismul ishaaraa booda alii qaba takkaa'u badala taati takka عطف بيان taati akkas. فهذه أي الحاضر في الذهن inni qoma kiyya keeysa wali qabamaa ta'e sheekhaa jaaga amma abbaa kitaabaa sheekul islaam العقيدة السلفية aqiidaan salafatti nasabam aqiidaa salafatti nasabamtu tana aqiidaa gartee salafatti nasabamtu tana. المباركة. المباركة saahiba kheyriidhaa tan taate tana. كتبها شيخ الإسلام. Khabarri kana kun كتبها isii katabe شيخ الإسلام faa'ila katabaati jechuudha. Sheekul islaamiitu isii katabee jedhu. فهذه العقيدة aqiidaa qomatiyya keeysa wali qabamtuu taate tana السلفية salafatti tana sabamtu tana المباركة saahiba kheyriidhaa kan taate tana كتبها asin lafa kaa'e isii katabe شيخ الإسلام isaatu katabe شيخ الإسلام ابن تيمية isaatu katabe رضي الله عنه rabbii isarraa jaalatu. رحمه الله. Maal jee oo nazmii takka eenyuuf fida ni barbaade yoo nazmii takka ta as dura jennee turre waa'ee salafaa khalafaa kana. ثلاثة من القرون سلفوا ها؟ ورابع القرون مال ثلاثة من القرون سلفوا ورابع القرون وخامس بلا خلاف خلفوا جي وخامس بلا خلاف خلفوا qarnii shanaffaadha khilaafaan maletti khalafa. ورابع القرون فيه اختلف أكنام ورابع القرون فيه اختلف qarni afraffaadha keeysatti wal dhabbiin godhamee هل خلف أم سلف إيه؟ إيه؟ إيه من خلفوا جي إيه هل خلف أم سلف إيه ما إن قبضني سركي هيسا هل خلف أم خلف من خلفوا كان هذا إيه؟ من خلفوا ده. ثلاثة من القرون، ثلاثة من القرون سلف، وخامس القرون فيه، وخامس القرون بلا خلاف خلفوا، بلا خلاف خلفوا بيتك، ورابع القرون فيه اختلف، شطري بيتي لمدات، ورابع القرون فيه اختلف هل خلف أم خلف من خلف. شيخ الإسلام ابن تيمية كان silkii keessa hin qaba, silkii taate hin qabu, nazmii san akkasii jechuudha. Amma nuti aqiidaan teenya aqiidaa salafu saalih jechuudha. Zamanni keenya zamana khalafaati, aqiidaanoo salafa jechuudha. Aqiidaan teenya salafa jechuudha. Aqiidaan ahlus sunnati wal jamaa salafa jechuudha. Akkasii. إجابة لطلب بعض قضاة المدينة. Ijaabatan ajli awwaatuutiif jecha, ijaabatan ajli mafuulan li ajlii jaaniin, ajli awwaatuutiif jecha wanni sheeyni gartee katabeef, katabahaa ni katabe sheekul islaam ibnu teeymiyaa maaliif akka waan jaaniini sanaa hangasitti amata 698tti katabee. Ijaabatan ajlii awwaatuutiif jecha, eenyuuf? Lixalabi barbaaduu ba'di qudaati madiinati waasixa, barbaada garii qaadota madiinaa waasix, barbaada isaanii san jala awwaatuudhaaf jecha, ijaabatan awwaatuudhaaf jecha barbaada garii qaadota madiinaa waasix jala awwaatuudhaaf jecha isaaniitu irra barbaade. Yaa sheekha, kitaaba tokko ka aqiidaadhaa waliin nuu qabii jaaniin. Salaata asrii salaatee itti gad taa'eetuma odoo magriibni hin gahin kaa'e irraa bahe. Ajaa'iba. في الديار العراقية. في الديار العراقية biyya Iraaq keessatti. في الديار العراقية biyya Iraaq keessatti yaa. عقب استيلاء دولة التتار. Eega gartee, aqiba jechuun eega gartee irra moohe booda, eega irra moohe booda, dowlata titaar, warri fannoo diimaa, aleehaa gartee biyya Iraaq san irratti eega irra moohe booda warri fannoo diimaa, Aqiba eega gartee istiilaa'i dirqiidhaan irra moohe booda, eega irra moohe booda warra qudaata ta'e eenyuutu irra moohe? Warri fannoo diimaa, dowlati titaar, warri fannoo diimaadhaa eega irra moohe boodaadha. Ichi booda warra qaadii ta'e, warra gartee eega warri fannoo diimaa biyya Iraaq san irra moohe booda, ichi booda warra qaadii ta'eetu sheekharra barbaade jechuudha. وقضائهم. Ammaas eega ajjeefte, وقضائهم eega ajjeefte booda. على معالم الحضارة. على معالم الحضارة milikkata guddina biyyaa hunda, milikkata guddina biyyaa hunda, dowlaan fannoo diimaadhaa, dowlaan titaarsan milikkata gartee dowlaa biyyaa hunda eega ajjeeste booda. Qadaan kun alaadhaan hoggaa dabre maanaa du'aa ta'a, akkas jedhanii eega warri fannoo diimaadhaa kun ajjeesan booda milikkata guddina biyyaa hunda, milikkata guddina biyyaa hunda, waan akka warshaalee, waan akka gartee namni itti haajamu, waan gurguddoo eega irratti ajjeesan booda. Lolli kun hoggaa ta'e bakka dha'uu qabaami, eega irratti ajjeesan booda hiyya. ومعاهد العلم. Madarasoota ilmii ammaas eega gartee diigan booda, madarasawwan ilmiidhaa ammaas eega ajjeesan booda jedhu. Madarasaas ni dhawan gaa, madarasaanis ni dhawamaami. Iddoo barnootaatis biyya takka balleessuudhaaf iddoo barnoota isaanii, alaamaan guddinaa mana haakimaa faa, mana murtii, mana maarree, mana waan akkas akkasiisan bakka isaan itti haajaman san dhadhawanii miireen eega kana balleessan booda walidaayati. الهداية فيها. والهداية madarasaa guddina ilmaanii fa, rawda kajaan. Madrasaa guddina ilmaanii faa eega balleeysan booda ammaas eega ajjeesan booda milikkata guddina biyyaa, madrasawwan ilmiidhaa, madrasaa guddina ijoollee, iddoo guddina ijoolleedhaa eega irratti ajjeesan boodaahi. وتشريدهم أعلام الفضل. Eega facaasuu isaaniiti, eega facaasuu fiihaan dayyaar sanitti, diyyaar san keessatti kan ta'e jechuudha. Achi keessatti kan ta'e ka eega facaasan boodaa jechuudha. Watashriidihim eega facaasuu isaaniiti, eega facaasuu isaaniitiin. أعلام الفضل. Alaamaa gurguddaa akka gaaraa. A'laam al-fadli, alaamaa gurguddaa akka gaaraa, waan akka mana haakimaa, waan gurguddaa, warshaalee, waan ummanni itti haajamu, waan gurguddoo eega facaasan booda sharrada al-qawma farraqahum tasharraduu tafarraquu akkana. Sharrada al-qawma jechuun lukaadha gaa. Farraqahum orma adda facaase jechuudha. Tasharraduu tafarraquu adda faca'an jechuma. Eega facaasuu isaaniiti a'laamal fadli, alaamaa gurguddaa akka gaaraa, alaamaa gurguddaa akka gaaraa eega facaasuu isaaniiti. Dowlaan titaarsan laa warri fannoo diimaadhaa san eega kana facaasan boodaa hiyyaa. Wa a'immata diini, ulamaa diiniis eega facaasan booda ulamaanis ni baqatti gaa. Lolli biyya takka irratti uggaa ta'e ni baafataami. Durrummaa warra bahuutu nama qaqqaalii wannaa keessaa bahaami. من ربوعها. Dachii isiirraa eega bahan boodaa, diyyaara Iraaq sanirraa eega bahan boodaa hiyyaa. فشكا إليه قاضي واسطة. Fashakaa ni himate, ileehi gara sheekaa ni himate, qaadii Waasixa, qaadii Waasix ni himate maal? ما الناس فيه. Waan namni keessa jiru himate yaa, waan namni keessa tatte. ببلادهم. Biyya isaaniitti waan namni keessa jijjiru fi dowlatitti taari warra fannoo diimaa kana keessatti, warra fannoo diimaa kana keessatti waan namni keessa tate, yeroo gartee warri fannoo diimaadhaa irra moo'e kana akka namni keessatti tate, biyya teenya tana keessa namni kun akkana tatte, eega warri fannoo diimaa biyya tana qabate kunoo namni kana keessa jira, aqiidaan beekanii tartiiba keessaa ba'anii jiran. Min ghalabatil jahli, ghalaba maalirraa kan ta'e maanzan mannaasu fi wanni namni keessatti ta'e maalirraa wallaalli isaan injifatuurraa. والظلم. Wadhulmi miidhaan isaan injifatuurraa. ودروس الدين. Ammaas dhumuu, duruusa jechuun dhumuu, dhabamuu diin, dhabamuu diinirraa kan ta'e, wal ilmi, dhabamuu ilmiirraa kan ta'e. وسأله. Wasa'alahu, qaadiin kun sheekarra ni barbaade. أن يكتب له. An yaktuba lahu, sheeyni isaaf katabuu. رسالة. Risaalatan tatadammanu, risaalaadha gartee walit qabattu maal? ما يجب على Maal walit qabatti? Maa yajibu, waan wajjabu, ala almu'mini, nama mu'mina irratti, min اعتقاده. Maal jedhe? I'tiqaaduhu, yaaduun nama mu'minaa. بالله. Maa yajibu, waan wajjabu ta walit qabattu mu'mina irratti, i'tiqaaduhu, yaaduun isaa nama mu'mina irratti ta dirqamaa jechuudha. Risaalaa san walit qabattu fillaahi ta'aalaa, rabbii ol ta'e keessatti waan namni mu'minaa yaaduu qabu, waa asmaa'ihi, asmaa isaa gaggaarii, asmaa isaa gaggaarii kana keessatti waan namni yaaduu qabu gartee ta walit qabattu, wa sifaatihi al-ulyaa, sifaata isaa ta gararraadhaa, sifaata isaa ta gararraadhaa san yaaduu keessatti waan namni mu'minaa walit qabatu ta isaan irratti dirqamaa. والإيمان بكتبه. والإيمان أما سمنوا كتاب نست ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره أي. وما ينبغي اعتقاده. وما ينبغي نعطفنا ما يجب الرد، ما يجب سنرد عطفنا، وما ينبغي أماس وان برباچسو اعتقاده، يادون نما إسلاما. في الصحابة. Sahaabota keeysatti maal yaaduu qabaa? Namni mu'minaa sahabaa keessatti maal yaaduu qabaa? Shi'aan ni arrabsiti. Shi'aan amma Aliyyi faa akkasi sadarkaa itti godhanii, naasibaan ni arrabsiti. Ahlu sunnati wal jamaan jiddu gala kanaan jechuu sahabaa tana sadarkaa nabiitiinis kan hin geenye. Sadarkuma isaanii irratti jechuun wasaxa sanitti kana fida gaa. وما يجب أن يكون عليه وما المسلم. ما يجب irratti axxafna kanaas. وما يجب ammaas waan dirqama ta'u أن يكون عليه المسلم muslimni irratti ta'uun. اتباع السنة. Wanni muslimni irratti ta'uu wajjabu san maali? من اتباع السنة irraa haala ta'een, hadiisa jala deemuu irraa haala ta'een, واجتناب البدعة. Bid'aa irraa fagaachuu irraa haala ta'een, والأمر بالمعروف. Gaariitti wal ajajuu irraa haala ta'een, والنهي عن المنكر. Hamtuu irraa wal dhorkuu irraa haala ta'een. إلى غير ذلك. Imdi إلى غير ذلك kanaafi gara kabiraatis deemii jee duuba fiduuf ta'a waa'ee firaqaa faasni tuttuqa. مما يحصل Waan tolu بالمسلم muslima waan tolurraa haala ta'een بالمسلم muslimaan. أن يدين لله به. Rabbiif goggodhachuun به maasaniin قولا jechaa fi amalaanis. ليكون من الطائفة. ليكون akka ta'uuf jecha muslimtichi kun من الطائفة الناجية xaa'ifaa gartee najaa baatuu taaterraa akka ta'uuf jecha ahlusunnati wal jamaa'arraa. فكتب شيخ الإسلام. فكتب دوب شيء كتب شيخ الإسلام رحمه الله هذه الرسالة رسالة كتب. في مجلس واحد. تيسم متك. بعد العصر. عصري بودا. من أيام السنة المذكورة. Ayyaama gartee amata dubbatamtee sanirraa jechu, ayyaama amata gartee dubbatamtee sanirraa jechu. وما لبثت. Kunoo 698 kana keeysatti kunoo asrii salaatee gattaa'eetuma magriiba duratti irraa bahe. وما لبثت hin turre. أن سارت. Risaalaan tun deemuurraa من أن سارت risaalaan tun risaalaa tanaan deemuurraa من أن سارت بها الركبان الركبان faayilli kana dhufa من أن سارت risaalaa tanaan deemuurraa من أن سارت بها risaalaa tanaan deemuurraa hin turre. الركبان. Naggaadeen biyya cufaa. كسائر مؤلفاته. Akkuma cufa mu'allafaata isaatti la النافعة. النافعة. Ta nama fayyaddu san mu'allafaata isaa ammuma katabi jennaan duruu addunyaarra raabsamaami mu'allafaanni sheekaa taruma takkatti aalamarra raabsamaami. Akkuma cufa mu'allafaata isatti mu'allafaata isaa yaabbiileen naggaadee warri addunyaa keessa facaasu akkana tattaa'ee eeggatanii akkuma mu'allafaata isaa akkasiisanitti risaalaa tanaas akkas ta'uurraan deemnee. وتدارسها الناس. Namni وتدارسها الناس. وتدارسها الناس namni isii qara'uurra ammaas وتدارسها الناس namni isii qara'uurraa hin deemne, namni gartee isii qara'uurraa hin deemne takka وتدارسها namni isii ni qara'e jechuu وتدارسها الناس namni isii ni qara'eeya. واشتهرت في جميع الأقطار. Beekamte في جميع الأقطار naannoo hunda keessa beekamteeya, naannoo islaamaa hunda keessa beekamtee في حياة المؤلف adoo sheekni jiru وبعده eega inni du'ees biittii risaalaan tun hin gahin hin jirtu, adootuma sheekni jiru aalamarra facaatee sheeyninis risaalaan isaa tun bakka hunda gayuu isaa beekee eega inni du'e boodaas akkasuma jedhe. وهذه العقيدة مقتبسة. وهذه العقيدة عقيدان tuni مقتبسة. Fuudhamtuudhaaya. نور الهداية. Nuura innummaanuu hidaayaa ta'erra. المحمدي. Idaafaan bayaaniyyaadha, nuura innummaanuu qaceelloo ta'erraa, nuura biraatii miti, nuura innummaanuu qaceelloo ta'erraa المحمدية المنسوبة إلى محمد gara nabi Muhammad nassabamtuu kan taate jechuu, nuurri hidaayaa kuni gara nabi Muhammad nassabamaa kan ta'e ichirraayee as kassabe jechuu المحضة. المحضة. Qulqulli kan taate jechuu, sifa المحضة gartee qulqullii kan taate jechuu. كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. كتاب الله بدل nuurii sanirraa badala مقتبسة fuudhamtuudha من كتاب الله akka nama jeeti مبدل منه على نية الطرح jenne من كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم أيه. لا تشوبها. Kan isitti laaqamin. النزعات. النزعات الفلسفية butinsi gartee saayinsiidha. Bubbutteen gartee saayinsiidha warra falsafaadha. Giziiniif iyyuu haasawa gartee akka warra manxiqaa fa'a akka falsafaati. Bubbutteen akka warra falsafaa san. Adooniifi isaanitti isiidhatti hin laaqaminiya. Adooniifi isiidhatti hin laaqamin, isii tana keessa hin jiru. Ka isitti hin laaqamin la. Risaalaa tana itti hin laaqamne. Maarreen bubbutteen saayinsiidha. Falsafoota itti fadhe jedhe, falsafoota gartee warra gartee manxiqaa, bubbutteen isaanii san katti hin laaqamin jechuu. Falsafaan keessa hin jirtu, hadiisumaa quraana qofarraa iqtibaasa godhate malee falsafaan keessa hin jirtu jechuu. Ayyee. Wal aaraa'i al-ajnabiyyati. Wal aaraa'u anna za'aatu irratti axxafne, yaanni alagaa keessa hin jiru jee. Wal aaraa'ul ajnabiyyatu, yaanni alagaadhaa risaalaa tana keessa hin jiruu, yaanni alagaadhaa risaalaa tana keessa hin jiruu jee. Bilyuunaaniyyati. Alagaan san eenyurraa haala ta'een? Iiraan irraa haala taateen laa, warra Iiraan. Aw faarisiyyatin. Biyya gartee Faaris ammaas isaanirraa gartee haala taateeni yaa. Hattaa walaa fii ma'ridin. Hattaa walaa fii ma'radi munaaqashatihaa, bootaa falmii isii keeysattis, bootaa falmii isii keeysattillee, hattaa gartee bootaa falmii isii keeysattillee san keeysa hin jirtu. Warraddi calayhaa. Isii irratti raddii godhuu keeysattillee, hoggaadha gartee isaanii falamaa godhu, takka isaanii saniin hin deebisuuf, hadiisumaa quraanaan isaanirratti gartee raddii godhuu keeysattillee akkasii jechu. Waqad salaka fiihaa sheykhul islaami. Waqad salaka seene, waqad salaka seene kitaaba kana kaayuu keeysatti, fiihaa kitaaba kana allafuu keeysatti sheekhni seene. Ahsana Allaahu. Rabbi haa tolchu. Mukaafa'atahu. Isaa galata galchuu Rabbi haa tolchu. Garam seene? Maslaka ulamaa'i salafi. Karaa warra salafaa, karaa warra dabartee. Min ahlil gamas quruuni seene. thalathati. Warri dabre san eenyurraa haala ta'een? Min ahlil quruuni thalathati luulaa, thalathatun min alquruuni salafuu san egaa garas seene jechu, karaa warra salafa duraa san ka khilaafa hin qabne san sani seenee jechu islaaminaa keessatti. Ithbaati kulli maa nassa Mee san maali maslakni salafa qarnii sadeenii, akki qarnii nabi Muhammadii fi qarnii itti aantuu fi qarnii sadaffaadha amata 300 duraa san mee maali jennaan, min ithbaati kulli maa nassa alayhi sharu'u, miniin bayaana tansiisa jechuudha. Addeessuudhaaf dhufti. Karaan warra salafaa san maal irratti kan ta'e jennaan, min ithbaati bayyansuurraa kan ta'e, waan shari'aan gartee isarratti addeessite irra haala ta'een jechuudha. Waan shari'aan gartee irratti addeessite bayyansuurraa kan ta'e, min ithbaati bayyansuurraa haala ta'een maal, kulli maa nassa alayhi shar'u, cufa waan shari'aan irratti addeeyse bayyansuurraa haala taheen. Karaan warra salafaa ka sheekhni seene san kami jennaan, bayyansuurraa haala taheen jechu, waani gartee shari'aan irratti addeeysite, hadiisaa fi qur'aanni waan irratti addeeysan san bayyansuurraa haala taheeniya. Ghayra muhaawilin. Kan hin barbaanne. Tahriifa kalimatin. Kalimaa gartee jijjiiruu. Ammaa wudi'at lahu. Waan kaayamteefirraa laa. Istawaan istawumaaf kaayame. Istawlaa kan hin barbaanne jechuudha. Istawaan istawaa. Akkana. Yadiin yadi. Aqibni aqiba. Beekumsi beekumsa. Akkasumatti waan isin kaayamteefirraa kan hin jijjiirre jechuudha. Ghayra muhaawilin kan hin barbaanne, ey xaalibin jechu, kan yaaliin goone barbaada, kan yaaliin goone gartee jijjiiruu kalimaadha waan isin kaayamteef irraa, fi sariih, fi sariihi lughati, lughaa sariha ta'e keessatti, min idaafati sifati ilal mawsuuf ow ta'xiila, takka kani gartee isiin onsine la. Kani isiin onsinee yaa. Anil ma'na alladhii wudi'at. Maalirraa? Anil ma'na alladhii wudi'at, ma'naa gartee isiin kaayamteefirraa kani isii hin onsinee, ma'naa isiin kaayamteefirraa kani isii hin onsine laa, ma'naa isiin kaayamteefirraa kani isii hin onsinee akkasi jechuudha. Ta'xiila godhanii Rabbiin dhagayuun maletti dhagaya, harkaan maletti harka, beekumsaan maletti beeka ja'anii kan hin onsine laa. Niis hin onsan. Niis gartee niis hin jijjiiran, niis hin fakkeessan. Ahlu sunnati wal jama'aan jidduu tana gaaggana baabaan hundaa'uu fiduu ta'a. للدلالة عليه. Maal jee naafi'an. للدلالة عليه نافعا. عن المعنى الذي وضعت للدلالة عليه، irra qaceelchuudhaaf، ma'anaa san irra qaceelchuudhaaf، ma'anaa isiin gartee ma'anaa san irra qaceelchuudhaaf kakaayamteef san irraa kan hin onsine jechuudha. Irratti qaceelchuudhaaf, ma'anaa san irra qaceelchuuf kaayamteemi. Istawaan alaa wartafa'a akkasiif kaayameemi, ma'anaa isii san irraa kan hin onsine jechuudha. Kan hin onsine jechuudha. Salafni akkasitti dabran, Bukaariin faan warri dabre. Naafiyan, haala dhabamsiisaa taheen, kullan nafyi, dhabamsiisuu guutu. جميع شوائب التمثيل. Cufa laaqamaa والتشبيه. Innummaanuu tamsiila tahee, cufa laaqamaa innummaanuu tamsiila tahee. والتشبيه. Ka tashbiiha tahee. عملا بقوله تعالى ليس كمثله شيء، fakkaataan fakkaataa Rabbiin jiru, mubaalagaaf akkana jaa jedhan, fakkaataan fakkaataa Rabbiin jiru, akka Rabbiin jiru jechuudha, akka Rabbiin jiru. واتباعا للإجماع. واتباعا، ammaas deemuudhaaf jecha، للإجماع القديم، waliigala gartee dullacha san jala, ijmaa'a dullacha ka zamana nabiidhaa san jala deemuudhaaf jecha ol ta'ee ni sabachisna, tashbiiha ni nafayyaana, akka itti ol ta'e baruu hin kajeellu jechuudha. أولا الإثبات، ثانيا نفي التشبيه، ثالثا عدم الطمع في إدراك حقيقة صفات الله تعالى. Hin kajeeltu jechuudha. Sifti Rabbii tun akkamitti ol ta'eesan hin kajeeltu. الرحمن على العرش استوى jeemi. Rahmaaniin arshii irratti ol ta'e, ni dhaabbata, ni ta'a, ni ciisa. لا يسأل. Ol teessuma kanatti amanna nuti. أولا الإثبات، أهل السنة والجماعة قاعدة jabduudha. أولا الإثبات، ثانيا نفي التشبيه، ثالثا، sadeessaan، عدم الطمع، kajeellaan dhabamuudha، في إدراك، beekuu keessatti، حقيقة صفات الله تعالى، haqiiqaa sifa Rabbii beekuu keessatti kajeeluu dhabuudha. Hin kajeeltu jechuudha. Yadii Rabbii haa akkam لا يسأل, irraan gaafatamu, bidaadhaa irraa gaafachuun. Ol ta'e, ol ta'e, yadii ni qabaan, ni qaba, akkanuma jechuudha. فضلا عن دلالة العقل على ذلك. Inuu dhiisiiga، عن دلالة العقل، dalaalaa aqliidhaaf irraa dhiisiga، على ذلك، kanarratti dalaalaa aqliidhaaf irraa dhiisiu. Dalaalaan aqliidhaa tuu namaanuma ibsiti, dalaalaan aqliidhaa tuu nama ibsiti. Fakkeenyaaf amma akka Rabbiin jiruu kana, akka Rabbiin jiruu kana dalaalaan aqliituu nama ibsiti. Akkamitti ibsiti gaa? Makluuqni kun wayii tokko wal fakkaata. Amma namni mana kana keessa jiru wayii tokko wal fakkaata. Makluuqni nu makluuqatti hin fakkaatu. Haaliini kamiin makluuqa fakkaata? Hin fakkaatu jechuudha. Haaliini makluuqatti hin fakkaatu jechuudha. إن شيخ الإسلام ابن تيمية. إن شيخ الإسلام ابن تيمية، شيخ الإسلام ابن تيمية لم يكن مفخرة عصره. لم يكن، hin taane، مفخرة عصره، dhaadannaa warra zamana sanii hin taane، فحسب، san qofaa miti bar. Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa gizee jedhan dhaadannaa warra zamana sanii qofaa miti jee, waa nama warri zamana sanii qoftiin dhaadatuuni miti. Waa warra zamana, waa nama warri zamana sanii qoftiin dhaadatuuni miti. بل هو العلم، inni gaara guddaa. Sheekni gaara guddaa bara, gaara guddaa kan namni halaala wal garsiisu. Alamni kun ma'anaa sadi qaba jennee. العلم amma asitti gaara jechuudha. Ma'anaan kana akka gaaraati. Akka gaaraati sheekni, akka gaara namni halaala wal garsiisutti sheekul Islaamis akkasii jechuudha. المفرد. المفرد، bichaa baa kan ta'e, khayriyaa hin qabne jechuudha. الذي لم يرزق المسلمون. الذي، inni sanuu، لم يرزق، kan kannamin muslimtoonni. Ka muslimtoonni hin kannamin. Ka muslimtoonni hin kannamin. Caaliman caamilan. Aalima ilmii dalagaa ta'e. Muslihan. Ka dalagaa tolchaa ta'e. Ka laalcha tolu. Ka ilaalchi isaa masaalaa ilmiidhaa keessatti ka laalcha tolu. Aalima akkasii hin kannamne jedhe. Maal jedhe? Ka ijji keeysaa iftu laal. Nayyiril basiirati, ka ijji keeysaa iftu. Ka ijji isaa ka keeysaa iftu. Aalima akkasii hin kannamne. Dalagaa tolchaa kan ta'e jechuudha. Yudaari'uhu, yushaabihuhu, aalima isa fakkaatu hin razaqamne sifaata kana keessatti. Lam yurzaq, hin kannamne, al muslimu, kan kannamin sheekul islaam jechuun isa allazii lam yurzaq, kan kannamin muslimtoonni aalima aamila muslihate sahihan nazarii, ka gartee ijjisaadhaa iftu, ka isa fakkaatu jechuu, kan kannamini fi haazii sifaati, sifaata kana keessatti. Min zamaanii ilaa ilaa yoomina haazaa, ilaa hanga arratti, zamana isaa sanirraa ilaa hanga arratti. Wakaana fariiqu min aziimi. Wakaana fariiqun, jammaanni guddaan tokko ni ta'e, min kibaari ulamaa'ii asrii, gurguddaa ulamaa asrii isaarraa ni ta'e. Yacrifuuna lahu haadhihi alfadaa'ila. Yactarifuuna lahu, isaaf ka aqarraran tahan, haadhihi alfadaa'ila, sadarkaalee tana isaaf ka aqarraran tahaniya. Yactarifuuna godhan, yactarifuuna, isaaf ka aqarraran tahan sheekaaf, haadhihi alfadaa'ila, sadarkaalee tana. Wayuclinuunahaa. Isii tana ni beeysisaniya, sadarkaa tana ni beeysisan, fadaa'ila isaa kana ni beeysisan. Calaa ru'uusi alashhaadi. Walgahii irratti ulamaan gurguddaan zamana inni jiru walgahii irratti himan, akka namni akka isaan jirre laa ta'adiila godhu jiran jechuudha. Akka watariis akkasuma namni sheekkan hundi ol ka'u watarnu akka akkasiiti jechuudha sheeyninis gaa. Wafariiqun aakharu. وهناك فريق آخر، bakka tana ammaas jam'aa biraa tokko jira. Kaana min. وهو الجهمية، jahmiyyaadha. Bakka tana jammaata biraa tokko jira aje, jahmiyyoota kan ta'an. Kaana kan ta'e, min xullaabil jaahi, warreen kabiirummaa barbaadurraa kan ta'e, kabiirrotii, allaziina yuujadu, ka argamu, amthaaluhum, fakkaataan isaanii zamana hundanuma jira kabiirri. Makaanin. Jammaata gurguddaa sadarkaa isaa aqarraru himeemi, warra sadarkaa isaa tuqu himuu deema ammaas. Wahunaaka fariiqun aakharu, bakka kana ammaas jammaata biraa tokko jiraaya. Wahuwa aljahamiyyatu, firqaa jahamiyyaadha, warra sifaata rabbii inkaaru san guutumattu. Kaana min xullaabil jaahi, warreen kabiirummaa barbaadurraa kan ta'e, allaziina isaan sanuu warreen kabiirummaa barbaadu san fakkaataan isaanii zamana hunda keessa ka jiru. Wa makaanin, bakka hunda jira kabiirri, bakka hundanuma jira. Fakaana yasuu'uhum. Ka isaan yaachisu ta'e, kabiirrotii tana ka yaachisu ta'e. An tuksifa shamsu haadha alimaami. Dhaamsuun aduun imaamticha kanaa aduudhaami, ilmiin isaa tun aduu, aduun imaamticha kanaa dhaamsuun tun isaan yaachiste jedhe. Masaabiihahum, lambaa isaanii, lambaa kabiirrotii dhufeeti gaashee ilmii guddoon deemaami, jari lambaa yaami, maashoon dhufnaan lambaan ni iftiire tanaa isaan yaachise jee. Kabiirrotii wilii halkanii guyyaa sheekha akkas godhanii jechuu jira. Fayahrisuuna ala tashadduqi. Ni bololan duuba ballachuu irratti. Ala tashadduqi jechuun eyi tawassu'i fil kalaami, kalaama keessa baballachuu irratti ni bololanii, fil majaalis, bakka walgahii keessatti. Bidikri af'aali sheekhi. Bizikri, dubbatuudhaan. Abyaati sheekhi. Ithbaati sheekhi, sheekni sabachiisuu kana ayye. Lissifaati. Lissifaati, sifaata sheeyni sabachiisuu kana gartee ni dubbataniya. Bilaa taxriifi. Bilaa taariifin, taariifaan maletti, walaa tacaxiilin, sheeyni sila akkana jechuu jira kan akka biraa godhanii himan, ammumaa akkasuma jiranii bar waan sila amma ahlussunnati wal jama'aan akkaataa nuti jennu kanatti ummata himuutti hin jiran. Akkanaa miti, akka biratti ummata qabsiisuu jiraniini. Sheekhni sabachiisuu kana maal lissifaati sifaata Rabbi bilaa tahriifiniidhaan maletti sabachiisuu kana walaa ta'axiiliiniin maletti sabachiisuu sheekhaa kana. Wayaskutuuna ni callisan minal juz'il mutammimi humna guuttuu taaterraa ni callisan jedhe. Isbaata sallaa. Fi aqiidati salafi aqiidaa salafaa keeysatti wahuwa wahuwa gartee inni juz'iin kaan san maali fi tamthiili fakkeeysuu keeysatti wa tashbiihi tashbiiha keeysatti. Amma ma'anaan kanaa maali? Khabiirrotiin tun amma sheekha akkam godhan, sheeyni sila akkam godha, sheekha kana dubbatanii je maal sheekhni sabachiisuu kana sifaata Rabbii tahariifaan maletti walaa ta'axiilaan maletti tashbiiha godhuun maletti tamsiila godhuun maletti akkana sabachiisaa miireen sheeyni sila akkana sabachiisaa miireen Isaan hanga tokko irraa dubbataniituma hanga tokko gartee irraa lakkisanii, hanga tokko gartee irraa lakkisanii akka waan sheeyni Rabbii makhluuqa fakkeessuu jiru. Sheeyni immoo maali juziin guutaa ta'e maali ree juziin guutaa ta'e tamsiilaan maletti tashbiihaan maletti jechuudhaa miireen isa kana jalaa hambisan. Bilaa tahriifinii ni ja'a walaa ta'atiilinii ja'aniifii tuma sheeyni ammaas maal jeereen bilaa tamsiilii walaa tashbiihin ja'a miti kanarraa lakkisan. Akkam godhan duuba? Akka waan sheekni Rabbi makhluuqa fakkeessee akkas godhan jechuu. Ammaas akkasuma hin jaani waa biyyaan akkas hin jaani harka akka keenyaa qaba jaan jaani waa biyyaan akkas jetti jaanii miiree akkas jechutti hin jirru. Akki jechu jiru Rabbiin oltee olteessa isaan male. Olteessa isaan male jechuudha malee akkas jechuu ayyee. وربما جازت حيلتهم. Warubbamaa takka takka jaazat dabarte hiilatuhum makriin isaanii tuni alaa fariiqin saalisin fariiqa gartee sadaffaarratti wahum niyyaan isaanii gartee nagaya ulamaarraa niyyaan isaanii ka nagayaa tokko irratti ichi dabartee je hiilaan tun fayadhunnuuna suu'a aqiidaa sheekhul islaam tanatti gartee yaada hamaa yaadanii. Maalifiif jennaan, maalifiifi warri aqiidaan isaanii nagayaa kun sheekhatti yaada hamaa yaadan jennaan, li'anna allaziina naqaluuhaa warra odeeysaniitu lahum sheekkan aqiidaan isaanii nagayaa saniif zakaruu ni dubbatan shaxrahaa gimmaasha isiidha. Gimmaasha hoggaa dubbatan sheekhul islaam akkana jaa wayii keessa dhufa kaa namuma aqiidaan nagayaa keessaa akkas malee hoggaan arkin Barreeyfama hoggaa si garsiisan shaxrii dubbataniituma shaxrii kaan dhooysan jedhe. Makhluuqatti hin fakkaatuu jechuu sheekhaa ni dhooysan. Makhluuqatti hin fakkaatuu jechuu sheekhaa ni dhooysan jechuu fakkeenyaaf kunoo ni fida. Wamathaluhum fakkaataan isaanii kana keessatti laa taqrabu salaata akka nama laa taqrabu salaataa qara'ee Wayaktumu tamaama al-aayaa wa antum sukaaraa akkana. Laa taqrabu salaata, salaatatti hin dhiyaatinaa. Akkuma nama jeecaljuuti jedhe. Fakkaataan jara kanaa. Wa antum sukaaraa irraa lakkisee. Ayyee. وكانت نتيجة هذه الدعاية Bu'aan gartee olola kanaa ni ta'e. الخاطئة Ololli kunuu gartee dilooytuu kan taate jechu. Maal ta'e anna jamaa'atan jamaa'aan ulamaa zamana sanii barbaaduudha ta'e ilaa naa'ibi sulxati gara bakka bu'aa mootummaa. Bu'aan sheekha akkana goggodhuudhaa maal ta'e sheekha gara mana murtii dhiyeessuudha ta'e qaaxaroof akka inni dhiyaatu. Akkana jattan ja'anii akkas ta'e jee bu'aan isaa. Wakaanat natiijatu haazihii bu'aan kanaa ni ta'e bu'aan olola kanaa ololli kunuu gartee diliitti nassabamaa kan ta'e anna jamaa'atan jamaa'aan ulamaa gartee asrii isaa xalabuu ni barbaadan ilaa naa'ibi sulxati gara bakka bu'aa mootummaadhaa Dimishqa keessatti gara isaa barbaaduu ta'an koottu achitti dhiyaadhu jaaniini. Maqaan isaa eenyu jennaan naa'iba san naa'ibatti deebistan. Naa'iba san maqaan isaa eenyu? Jamaaluddiiniya. Jamaaluddiin jaaniin. Aqwashu. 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 Asgharul jithati, nama qaama xiqqaatu. Huwa aqwashu, inni nama qaama xiqqaatu. Jamaaluddiiniin kuni nama qaama xiqqaati. Al-Aframu. Al-Aframu jechuun ka ilkeen isaa irra hin jirre ammaas. Al-Afram jechuun al-mutahaxximul asnaan, ka ilkeen irra hin jirre, ka ilkeen irraa harcaate, ilkees hin qabu. Ilkees hin qabu, qaamni isaa xiqqishaadha. Akka Umeydiyyiiti, Umeydiyyi jedhaniiti. Tasma'u bil Umeydiyyi khayrun min an taraahu, akka maqmaa isaati. Umeydiyyi jedhanii namni tokko jira gaafa dura. Samaa'uka bil Umeydiyyi, Umeydiyyi dhagahuu keetiitu khayrun min an taraahu, isa arkuurra caalaa. Haasawa gizee isa duuba haasawan nama guddaa tokko haasawa isaa gizee ilaalan, dubbii inni jiruu fi ilmii inni qabuu fi hoggaa bira dhayitu wama xiqqishoo takka jechuudha kiiloo. Tasma'u bil Umeydii khayrun min an taraahu, maqmaa isatti Umeydii dhageeytiitu irra wayyaa, fitti dhayitee arkuurra, akkuma dhageeyse dhiifachuurra caalaa. Yoo arkite wilii ilmuma isaa san uni tofa. Akka akkasiiti jechuudha. Inni kunis Aqwashu jechuun nama qaama xiqqaati. Al Aframu jechuun ka ammaas ilkeen irra hin jirre, ka ilkeen irraa harcaate jee. Jamaaluddiin. An yacqida. An yacqida lisheekhi. Ilaa naa'ibi xalabuu ni barbaadan. Ilaa naa'ibil khaaxi'ati, gara naa'iba khaaxi'aadha maal barbaadan jennaan? An yacqida lisheekhi majlisan godhuu yunaaqishuunahu. Godhuudha barbaadan jeebo, teessuma takka godhuu, teessuma takka godhu. Yunaaqishuunahu fiihi. Teessuma takka nuu godhii. Eenyurra barbaadan amma? Mooticha, bakka bu'aa mootichaa kanarra barbaadan. Teessuma takka nuu godhi, siituu biyya bulcha, ta sheekha kanaa wajjin munaaqashaa walit goonu, sheekhul islaam kanaa wajjin ta munaaqashaa walit goonu, teessuma takka nuu godhi jaaniiti namticha kanarra barbaadanii, namicha qaama xiqqaatu ka ilkeen irraa harcaate kanarra barbaadanii. Bimaa yuqaalu anhu. Hin beeyne, achi hin jiraare. Bimaa yuqaalu anhu. Isa gaafatan teessuma takka, yunaaqishuunahu, ta isa keessatti isa gaafatan, fiihi, teessuma san keessatti, bimaa yuqaalu anhu, waan isarraa ja'amu kana mee dubbuma tana adda baafanna. Min haadha alqabiili. Gosa kanarraa, gosa waahee eegaa waahee gartee aqiidaalee kana keessatti mee waan inni haasawu kana dubbuma tanarraa adda baafanna, teessuma takka nuu godhii jaaneen. Fajama'ahum. Fajama'ahum bihi. Naa'ibni gartee sulxatii kun ilaa, naa'ibni gartee Dimishqaa kun isaan walit qabee. Fi majlisihi. Maal jedhe? Bihii jechuun eessatti deebise? Fajama'ahum, isaan walinni qabe, bihii. Fajama'ahum bihi, waan niidha, teessuma sanitti deebisuu jira mosa. Fajama'ahum, isaan walinni qabee, fajama'ahum walinni qabee, bihiin kun damiirri kutee jira. Munaaqashaadha, munaaqashaan fittu kute, sheekumatti deebi'a. Fajama'ahum, isaan walinni qabee, bihi, sheekaan jechu, sheekaan walinni qabe, sheekaani walit qabe, isaan kana walit qabe, ulamaa naa'iba Dimishqaa kana dhuftee gaafatte tana walinni qabe, bihi, sheekaan, sheekat deebi'e. Yunaaqishuuna huni sichi kuteemi, sheekat deebisa. Sheekaani walit qabe, bihi, sheekaan, ey bi sheekh lislaam, sheekh lislaamiini walit qabe, isaan walit qabe, sheekaani walit qabe, walitti isaan fide jechu. Ka jama'ahu, isaan kana walinni fide, bihi, sheekaan. Fi majlisihi, teeysuma isaa keeysatti, naa'ibatti deebistan, teeysuma isaa keeysatti amata 705tti alaamaa ashaara ilaysa akka alaamaa ashaara waani gartee gara isaa ishaare irratti jechu sanirra yaane assalaahu ibnul kutbiyyuun fi fawaatil wafiyyaati ismu kitaabin fawaatil wafiyyaatii keessatti akka ishaaretti amata 705tti. Fuula hangasitti jechu. Wakaana alulamaa'u almu'aasiruuna, wakaana alulamaa'u ulamaan ni ta'an, almu'aasiruuna ka zamana tokkot tahan, lahu sheekhaan. Lahu jechuun sheekhaan jechu ka zamana tokkotti tahan, lisheekhi sanitti deebistan, sheekhaan ka zamana tokkotti ta'an, allaziina jaa'uu ka dhufan, limunaadaratii isaan wal gaafachuudhaaf ka dhufan teeysuma san keeysatti, ba'duhum gariin isaanii, minal muta'annitiina gariin isaanii gartee warra mataa jabaatu je, mata jabeeysa namaatii jee duuba ta'an ta'annatahu adkhala al-azaa wa talaba zallatahu wa mashaqqatahu min al-muta'annitiina gartee warra mataa jabaaturraayi, xullaabil jaahi barbaadoo aangoo ka tahan, warra kabiirummaa barbaaduuya, al-muttakiziina godhatoo kan tahan, siimaa'il ilmi milikkata ilmiidhaa kana, siimaa'il ilmi milikkata ilmiidhaa kana godhatoo kan ta'an, wasiilatan gayuudhaaf, darajatti gayuudhaaf milikkata ilmiidhaa kana ka godhatanii, imaamaa uffatanii akkasi kalooyitaaf irra kaayanii addunyaa keessatti sadarkaadhatti gayuudhaaf warra kanaati warri sheekaa munaaqashaa wal godhuu deemu. وبعضهم gariin isaanii من أهل الفضل warruma sadarkaa qaburraa ilaa warri sheekaa munaaqashaa waliin godhuu eegaa nama warra sheekaan ka namni hangi tokko warruma aqiidaan isaanii nagayaatiin jenne reen jedhee dabarsine tokko والتقوى warruma rabbi sodaaturraa الذين لم ينظروا الذين لم ينظروا في كتب شيخ الإسلام Kitaaba sheekaa laalan, silaa kitaaba sheekaa laalanii waan adda baafachuu fedhanuu hin jirtu, kitaaba sheekaatiin laalini malee. بأنفسهم Ifiif وإنما صدقوا ni dhugoomsan malee ما كان ما كان waan tahe يذيعه عنه الفريق الأول ka isa facaasu isarraa sheekarra الفريق الأول fariiqni duraa kami kabiirrotii aangoo barbaaddu san eeysat deebistan الفريق الأول kabiirrotii gartee aangoo barbaaddu من المتعنتين hin jenne, muta'annitiinaa kana jechuu, muta'annitiinaa kanaa jechuu. وبعدما جرت المناظرة Eega deemtee duuba wal falammiin jidduu sheekaatii fi ومعاصريه jidduu warra sheekkan zamana isaa, jidduu sheekaatii fi ومعاصريه jechuun jidduu sheekkan zamana isaatti eega falammiin deemte بحضرة نائب السلطة bira bakka bu'aa daanyaa الأفرم afram kan ta'e ka gartee ilkeen irraa harcaate san. ظهر الشيخ Injifate jee moo eega munaaza'aan deemte injifate eenyu الشيخ sheekni عليهم isaan irratti injifate maaliin? بالحجة والبيان Hujjumaani bar falaasifaan hin injifanne laa, hujjumaan injifate, hujjumatti roobse sheeyni والبيان tokkuma فرجع الفضلاء إلى قوله warri sadarkaa qabu ka rabbi sodaatu san ni dacha'e gara jecha sheekaa, awoo nuti duraanii see haanuma nu hubatini jaaniituma dacha'an jedhe haala ishii jaanilla طائعين jechuun haala ishii jaan sheeka taate taate jaaniini sheekul islaam. وأذعن وأذعن ni taqabbalan عبيد الجاه للحق عبيد الجاه gabroonni aangoo, gabroonni kabiirummaa barbaadu san, warri gartee kabiirummaa fi gabroomse san haqa ni fudhatan مكرهين dirqamaan funya qurquritti fudhatan jedhe kana fudhatan isaanis fudhaagaa akkasi kaasan jedhe isaanis sheekaa wal bira ta'anii anammumaa. والحمد لله أولا والحمد لله أولا وآخرا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Keenya tokko jira, gaafa dura gisee wal falmine ni fudhata, fudhattee fudhe hoggaa achi deebi'a, anammumaa tanuma dur irraa hin jiru jaa. Mashallah.